Anil hawaa in huwa jedhe. Mee nabiyyuma guyyuma tokko Rabbiin Allah mawjuudun bilaa makaan jedhe fida. Fidaa mee Tawraatuma keessattu Allah mawjuudun bilaa makaan bakka jedhu. Dhiisaa Quraana. Gartee isin Abaa Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi gartee Aishaa faa Khadijaa faa Hafsaa faa irra waa uumtani Rabbiin jette bar Zainab Rabbiin ke bar isin maatii teessantu isin fuusise isin kanne isin heerumsiise ani Rabbiitu min fawqi sab'a samaawaatin achirraa barni kana godhette bar yaa kolkolo yaa warra jogola gartee adaree asetti maraate achirraa achirraa jette o'oo isiirra beeytan jechuu mana wahyii keessa guddattee bar haadha mana nabiyyichaati bar kolkolo ati afaan arabaatu kasii hin galin karakkachuu jirtu ka quraaninu sirratti hin bu'in ka mana keetitti hin bu'in amantiin deemtee si dhuftee bar deemtee gartee ummata gartee tuuta gartee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara ila ardul abashii erge kanaan si dhuftee miti. Ummata akkas amana. Takkaa Qurayshiin Allah mawjuudun bilaa makaan hin jenne bar. Hin beekani bar. Hatta san dhiisiiti. Fir'aawna mataan isaatu gartee la'alli axxali'u ilaa ilaahi Muusaa jedha jala samii keessa akka ol jiru anuma kana gartee aqiidaa isaa gartee osoo hin ta'in Muuseen akka Rabbiin asii ol jirutti akka amanu innillee Rabbi naajaaraa jedhee bar Haamaaniin deemeeti ilaala asi gadiin deeman jenne bar lafa keessaan deemee ilaala hin jenne bar. Rabbi rahmata isiniif haa godhu jedhan. Wallaahi nama ajaa'ibsiiftan. Ani pheenxee pheenxee Oromoo gartee tanaatu isin irra wayya. Rabbiin beeytii waa cina lallaayxi malee isin hin jiru jettanii bar warra waa jiru jedhu santu irra wayya kaa hin jiru jedhu. Isinuu bila isinuu bila isinumaatu bila mawjuudin bila makaan. Mawjuudin isinumaatu isinuu makaana qabdanii rabbii makaa bakka isa gartee jiha jiha takka waaqaaf hin goonu jedhan. Okay, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير جري غرم ديمي جران جيا غرم ديمي لا فخيسا قد ديمي جيا غرم مسجد جيا مو جيا مت سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى كلتي لا بيكا kaaba kallattiidha. Eegasi Jibriiliin eessa garam deeme? Achuma ganduma san naanna'ee dhufe moo ol deeme? Garamitti affeerame? Masaraa Rabbi garamitti affeere Rabbiin subhaana wa ta'ala? Masjiduma haraam dhaqee achi dhufe? Akkasi eeywa salaata isaa fudhatee dhufe Masjidul Aqsaa keessaa fudhatee dhufe ol bahe moo gabbe oliin kun ala gadi moo ala okay ala ala gara samii deemee mi Jibriil hadiisa dheeraa san hin qaraane isin. Ka nabiyyoonni hundi eessa jiran? Eessatti arge? Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa. Rasuulli hadiisa nuuf hin himu. Achi ol waan jiru Rabbiin gartee jarana ummatuma yaa jarana wallaahi nama dhibdan. Isin wangeelaan isin lallabna koottaa shahaadee isin qabsiifna koottaa amana. Koottaa Iisattis amana Rabbittis amana jarana Nabi Muhammadittis amana. Nabiyyichi fadhinnaa isaatirraa naasawa warra. Yoo san qofa warra hadiisa malee hin fudhannu yoo tokko jira ammas. Eh maali yaa quraana malee quraani warra ajaa'ibaa tokko dhufe ammas. Jarana osoo mee ati hadiisa rasuulaa diddee quraana eenyu si fide eenyu abbaa keetii si fide quraana. Quraana si fide. Quraanni Nabi Muhammad irra bu'ee bar. Isaatu hiikee bar. Waa hunda waliin kanname bar. Haasawni ani haasa'u Abu Mu'aaz haasa'u fi isin haasa'itan takkaa miti. Kan Nabi Muhammad haasa'u wamaa yanxiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa. Jibriiltu barse dubbummaa Nabi Muhammad dubbatu dubbii waahyiiti bar. Nabi Muhammad fuudha isaa keessattuu yeroo fuudhu ajajaan fuudha malee fuudha haadha mana godhachuu fadhinna akka foonii kan akka kiyyaa fi keetii deemee kadhatee maal waan hin jiru bar waahyiidhaan fuudha. Walii gallee? Hin fudhannu hadiisa hin fudhannu hin maarree hin taanu waan waanuma asirraa tana nama ajaa'ibsiisan jarana waa baradha wallaalaan asirra guute seexaaninuu rabbiin arkee jallatee beektu seexaaninuu ajaja rabbii hin didee beekta achuma taa'e kanaaf rabbiin subhaana wa ta'ala isiniif haa laaffisu waa hunda yoo baratte wallaahi wallaalaan gartee yaani yaani wallaalaa fi beekaa adda beekta jechuudha. Aqiidaa hunda adda beekta jechuudha. Eenyu karaarra jira eenyu hin jirre. Yoo akkanumatti teessee ati namuma jala kan deemtu taate sammuu namaatiin kan deemtu taate bu'aa takka hin qabu.